Hibboo. Amma dhufte? Ee, eenyu baana? Isin lachuu. Anniin deemaa isaaf himi. Haaya dhaabbii citanaan baasa. Ati eessa deemta? Haajaa jabduu takkaan qaba. Haaya hibbooga. Nagaya maaf akkana jirjirte hibbakka? Dubbii tiyyaa fi teette irraa tarabbii dhugaa taate. Waan bakka hunda seenu mukaa, cita, bineensaa, beeylada, namaa, jinni. Ammoo bishaan keessa hin seenu naa beeki. Akkumaan ol seenetti hibboo jabduu tanaan na qabde. Bishaan hin seenne jette gommaa yookiin ilaastika hin beeyne. Waan beeku boo tanaan. Qilleensa! Hin deemnee ati? Qilleensa? Ee qilleensa. Aboo deem gaa ati bas khalaas niin deema jetteemi? Haya deeme. Haya hibboo biraatti siif itti daaya qabadhu. Waan ilmi namaa hundi godhuu qabu sanuu irratti dirqama ilma namaa qofa odoo hin ta'in jinniis waliin. Tun faa laaftuumi nyaataa fi dhugaatiidha gaa. Laa hin beeyne. Dalaguu moo? Rafuu hoo? Nope hin beeyne. Waan dirqama godhuu qaban hin beeyne boo. Barnoota? Ibaadaadha Rabbi gabbaruu. Niin deemaa kee kana? Ee wallaahi wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilma namaatii fi jinnii akkana gabbaran qofaafin uume.